Tokko lama sadiin koo amma sedha. Check maakiin koo sedha. Atina jina seentu. Mucaa inni rasheen si jedha. Mucaa namaa dhoo. Bineensa sin jechaan jira. Hawwiin immoo haadha manaa Saamii dhoo maal seemee kan sitti maa? Saamii abbaa roona. Eenyudha Saamii? Hawwiin gabaabaa mattee tokkotu sitti nima. Haadha manaa Saamii. Saamiin immoo hiriyaa Boonaadha. Boonaan immoo hiriyaa Saamii. Saamiin immoo abbaa manaa Hawwiidha. Akkamitti wallaaltate kan? Kan jirtu maatii walitti kootii fayyaa keessanii irra qophii dinqii ta'uu qabadhee isiniif dhufeen jiraannis yeroo hundumaa kamaa keenya aarsuuf tattaafatu argitanitti kooseen beektu garuu nama aarsuun maal akka ta'etti agarsiisa. Siistema isaa tokko namoonni betelee ijoollee dubba aarsuu barbaadanii teekiniika isaa ni qabatee dhufeen jira. Daftarii baafadhaa ta'a. Iskiriiptoo fi daftarii qabadhaatii ta'a. Aga nagaan dhufte isin jedheeraa kunu. Kee garuu tuni hojii keenyatti hin seenin galu. Saamiin hin fuudhee. Saamiin hin fuudhee. Saamii abbaa manaa Hawwiidhoo. Saamii isa kamii? Abbaa manaa Hawwii. Saamii abbaa manaa Hawwiiti fuudhe. Hawwii ishee kam? Hawwii akkamitti wallaaltati? Hawwii akkamitti wallaalta? Hawwii akkamitti wallaaltati? Hawwiin haadha manaa Saamiidhoo. Funaan dhufni ishee kam Hawwiini? Laati sii galaatiin ilaalaa seeti. Siin gaggalagaliin. Hawwii wallaalta? Hawwiin haadha manaa Saamiidha. Haadha manaa Saamiin beektu ati? Saamiin isa kamdha? Maqaa Yesuusiin nama Saamii. Saamii abbaa manaa Hawwii akkamitti wallaaltati? Hawwii ishee kamii? Alaati ana aarsuudhaan karoorri kee. Si aarsaa dhugaan barraanoo? Hawwiin immoo abbaa manaa maannoo haadha manaa Saamiidha. Saamiin immoo abbaa manaa Hawwiidha. Kamittiin isaa wallaaltati? Saamiin leemee Saamii mucaa masuma yeroo baay'eellee safaruma keenya keessa abbaa manaa Hawwii moo? Hawwii sin beektu ati? Hawwii ishee mucaa mashee maqalloo yeroo baay'eellee kan isheen ittiin beekamtu jechuudha. Safara keessatti kan isheen ittiin beektu haadha manaa Saamii ta'uu isheedhaanidha. Kanaaf maaf dhufu diddee? Yeroo kamittiin Hawwii wallaalta? Hawwii. Haadha manaa Saamii. Hawwii. Saamiin yeroo baay'eellee ana wajjin badaa waliin na biratti agartee ni beektola. Kan sirbees inni mucaa bareedaa. Maal abbaa manaa Hawwiidha? Hawwii ishee kamdha? Naannoo dhufaan jiru. Hawwiin immoo haadha manaa Saamiidhoo maal seemee kan sitti maa? Saamii. Saamii ጓደኛ Boonaa. Kamtiin harkaa badee? Saamii ጓደኛ Boonaadha. Hiriyaa Boonaadha. Saamiin akkamitti wallaaltan? Boonaa? Boonaa isa kam? Boonaa immoo ጓደኛ Saamiidhoo. Boonaan immoo ጓደኛ Saamiidha. Boonaa. Ani ijoollee xiqqinoon beekama akkasii. Kamittiin ati Boonaa wallaalta ጓደኛ Saamii? Saamii abbaa manaa Hawwii? Saamii abbaa manaa Boonaa. Eenyudha Saamii? Hawwiin gabaabaa mattee tokkotu sitti nima. Haadha manaa Saamiidha. Saamiin immoo hiriyaa Boonaadha. Boonaan immoo hiriyaa Saamii. Saamiin immoo abbaa manaa Hawwiidha. Akkamitti wallaaltate kan? Hawwiin haadha manaa Boonaadha. Saamiin Hawwiin haadha manaa Boonaa miti. Hawwiin haadha manaa Saamiidha. Hawwiin haadha manaa Saamiidha. Saamiin abbaa manaa Hawwiidha. Hawwiin immoo hiriyaa Kookeetti. Ishee akkamitti wallaaltareetti? Kookiidha. Kookii wallaalte? Kookii maa hiriyaa Hawwii moo? Hawwii haadha manaa Saamii moo? Saamii hiriyaa Boonaa akkamitti wallaaltate? Nama Kookeetti jedhamuun beeku. Kookeeta hiriyaa maa Kookeetti hiriyaa maa Hawwiidha. Kookeeta obboleettii maa Tumsaadha. Tumsaan immoo eenyudha? Tumsaan immoo obboleessa Kookeetti dhoo. Hawwiin haadha manaa Saamii. Saamiidha isheen. Saamiin obboleettii Kookeedha. Saamiin hiriyaa Boonaadha. Hiriyaa Boonaadha. Kookeetti hiriyaa ishee durbaadha. Kookeetti lakki. Saamiin abbaa manaa Hawwiidha. Hawwiin immoo
Hiriyaa. Saamiin abbaa manaa hawwiidha. Hawwiin immoo hiriyaa eenyuudhaan siin jedhe? Hiriyaa boona. Hiriyaa maqaa ishee durbaa. Hiriyaa kokeetti. Kokeetti immoo obboleettii Tumsaadha. Tumsaan beektuudha? Ana wanti kun alfaan jiran. Maal? Jiraatatti ijoollee wajjin guddatte. Akkamittiin Tumsaa obboleessa kokeetii wallaaltati? Guddatanii maqaa jijjiirratanii hiriyaan hin beeku nama. Kokeetiin hin beektu? Nama akka jedhamu hin beeku. Kokeetii hiriyaa hawwiima? Hawwiin maadha mana Saamii yoo seemee kan sitti maa? Haadha manaa isaa ta'uu ishee bareera. Saamiin immoo hiriyaa boona. Hiriyaa boonaadha. Boonichi immoo eenyudha? Boonaan beektu? Boonaan immoo hiriyaa Saamiidha. Ansi beekan dhiise. Tokko isaanii na dhufaan jiranii. Har'a mataa kunis na dhukkubaa waan tokko sadichaan jiru. Eenyudha Saamii? Akkamitti afran isaanii hin beeku tureen? Nama afur mini. Saamii, Boonaa, Hawwii, Kokeet, Tumsaa shanidha isaan. Isaanii hin beeku ture. Ati akkamitti shan isaanii barteen shan isaanii? Isaanuma keessaa ta'e eenyuun dhammate kan ittiin beeku. Anuma? Uummata sitti cime. Tokko isaanii. Kan sitti cime eenyudha? Isaan beeku? Kan sitti cime sirriimatti si yaadachiisa. Amma Hawwiini? Amma waa'ee Saamiitti uf turte miti jedhama? Saamichaan beeku amman? Saamii moo wallaaltati? Saamii akkamitti wallaaltati? Saamii akkamitti wallaalta? Saamiin hiriyaa Boonaa abbaa manaa Hawwii akkamitti wallaalta? Saamii eenyudha maqaan abbaa isaa? Anatu kana suubachiisuutti hojii keenya daankutee taa'aa jira. Bareedeen Saamii bareedeen malee hojiitti coo wallaalee mini. Saamii sada. Saamii abbaa manaa Hawwii akkamitti wallaaltati? Hawwii hiriyaa Kokeet? Kokeet obboleettii Tumsaa? Tumsaa obboleessa Kokeet? Kokeet hiriyaa Saamii? Hiriyaa Hawwii? Hawwii haadha manaa Saamii? Saamii hiriyaa Boona? Maqaa abbaan qabanii? Saamii eenyudha Saamichi? Saamichi immoo abbaa manaa Hawwii dhoo. Maqaan abbaa isaa eenyudha? Saamii eenyu jira? Saamii wallaaltee maqaa abbaa sana gaafatta? Hawwii mucaa eenyudha? Hawwiin immoo haadha manaa Saamii dhoo. Mucaa eenyudha abbaan ishee eenyudha maqaan isaa? Ati si galaama jiru la Hawwiin abbaa maal dhiisiiti haadha manaa Saamiidha gabaabsima bari. Haadha manaa ta'uu ishee bareera. Haadha manaa ta'uu ishee dhageeramti. Mucaa eenyudha ishee? Hawwiidhani? Hawwiin haadha manaa Saamiidha. Saamiin immoo hiriyaa Boonaa. Boonaan immoo hiriyaa Saamii. Si galaan jiru gaaffiin koo. Maal tanaa galaan jiru maal tanaa? Amma latiidha miti? Abbaa qabda miti latiidha? Ani immoo hiriyaa keedhala. Maarri? Kanaafuu Saamiin abbaa manaa Hawwiidha. Ishaan amma fakkeenyaaf Maakiliita dhamti. Maakiliita Gaasaa dhamti. Hawwii eenyudha ishee? Hawwiin magaalaa dura abbaa qabdini. Amma abbaa manaa isheetti galteetti ni isheen haadha ishee abbaa ishee irraa cittee abbaa manaa isheetti galteetti. Ati qoosaan jira. Maqaa abbaa isheetti jira. Saamiidha ishee. Haadha manaa Saamii. Akkatti maqaa abbaa sitti meenaan barta haadha manaa Saamii ta'uu ishee wallaalte. Reeffoon fudhan maan beeku abbaan? Reeffoon fudhanii? Amma teenyuu wallaalte raamsaan keessa. Tokko isaanii baraan jiru. Hawwiin beektu ati? Hawwii abbaa haadha manaa Saamii akkamitti wallaaltatti? Hiriyaa Kokeetii misheen? Kokeet immoo obboleessa Tumsaa? Tumsaan immoo obboleessa Kokeet? Hawwii fi Saamicha yaadachuun amma Kokeetti immoo beeku ciraan ishee. Isaan jira faqa Hawwiin egaa haadha manaa Saamiidha. Si galee? Bareera miti isa bareera miti. Maarree akkamitti wallaalte? Mucaa eenyudha isheen si jedha? Mucaa namaa dhoo? Bineesa si jechaan jira maal ta'e? Maal taate? Abbaan qabduun cittinaadhaaf abbaan qabdu? Maaliifi? Nama dhani? Maal indaaqoodhaa buphaadhaa dhufteera namadha. Abbaa isaadhas qabdi garuu haadha manaa Saamiidha. Ela. Seegale? Ammat booddee gaafa fuutume haadha manaa kittoo hamtaati? Haadha manaa kittoo hamtaati? Waamamta? Akkam? Maqaa abbaa kee beektu? Maaliif beeka malee? Maqaa isaa abbaa isaanii nutti himtu reetu. Abbaa koo miti ka abbaan isaanii immoo akkamitti maqaa abbaa koo beeka? Hin beektu maqaa abbaa isaanii hin beektu fudhaa? Ati amma meeti? Akkamitti Saamii wallaalte? Abbaa manaa Hawwii? Taakula na dhukkubaa ture baay'ee dhugaa waa qabamaatti caalsiste bakka dhis. Eenyu isaanii? Saamiini abbaa manaa Hawwiidha. Hawwiini obboleettii Kokeeti. Hiriyaa Kokeeti. Kokeeti immoo obboleessa guddaa qabdi Tumsaa jedhama. Tumsaa obboleessuma Boona maannoo isa kana obboleessuma
Eeronni dhiinsaadha. Tumsaan immoo akkam bebbeekaaneeti. Kata laaltaan. Mataa gurra dhukkubsa bakka dhiinsaa wala fuudhanii maaltu naga shammanaan. Dhiinsaadha. Dhiinsaan beektuush. Dhiinsaan immoo. Iyyuu hin beekus. Dhiinsaa jettare. Mataa gurra dhukkubaara wal fuudhanii dhiisanii maaltu naga shammanaan. Naannoo beekuun silaa fuudhu hawwiis boonsaas qinsaas isaanis hin beeku. Qoyme sirradha. Maalti? Beekuu nanu. Bashannanee deemanii malee. Dhugaa damooti. Akkas nama bashannansiistaa? Iski dhugaa waaqayyo sobeen akkana si gochaa jirani. Konoo dhugaa gadhiisaa eeguudha. Hawwiin eeguudha. Nun beeku. Isaanis. Qo'eetti dhiyeesse maali gaaffiitti fufnaa maal? Rikoordiin godhaan jiru mana. Maayikii mancheekii godhaa ture. Mal hojii keenya reemma jalatan. Ana tukuna waan ofii koo mataan dhukkubaa Mancheekii godhataa ture. Maayikii godhachuuf itti sirratti nimtu. Maayikii cheekii fidhaa. Siyaaseen cheekii godhaa ka. Yoonaas ta'e bala cheekiin ta'uu sin jedhee maayikii godhataa. Rukutti maayikii na jalaa rukutta. Haaraa addisiin bitadhe. Isaatti agarsiifachuu fettee laare. Ati ala aarsee baruu fedheen cheekii godhachuuf. Akkasitti dhufe amma karatti cheekii godhanii. Tokko lama sadii amma. Maarreesaan. Tokko lama sadiin koo amma sedha. Cheek maayikiin koo sedha. Atina jinaa seenaa fi boqonnaa ta'an dhukkubaa ciraaraa. Tokko lama. Kada tokko lama sadiin koo sedha. Hawwiin koo maannoo hedha isheen kun cheek maayikiin koo sedha. Garuu gawwaa mana argattee bilatti. Eenyu? Kanaaf. Waan beennu ni no. Maal akkamtu maalessa hoolaa argatte malee gowwaa irraa kan caalu hoolaa. Ejjo. Maayikii nama sirrateera bakka amma. Nyaata dhiira. Nyaata dhiira. Gaamu. Mataa gosa dhukkubaa irratti muciraa mishee eenyudha akka maatii fiigicha kana godhee beekamu. Maal hojjetee irratti maakiin taanaan immoo hojii keenyatti. Nama qabatoo mataan koo dhukkubuma akka jedhu hin qaban. Dabalee gad deebiseen si dhukkubsoo hundasaa. Kanuma kanaan booddee siinaa kanaan booddee kana aarsumaaf yaalii duwwaa. Kanaan booddee. Aarsee tana. Mana fojjira. Mana ramoon. Naari wanti nama aarsu maal ta'e nama maakiin cheekii godhe malee. Mukkoraa kodhaamati. Mana mukkoraa kodhaamati. Mana yaalii laaboraatoorii kodhaamati. Hantuuta hin ta'anii. Waan tokko haaraawwan fidee sirratti yaalaman. Dhugaatamooti. Amartii minaamin hin jiru qoricha haaraa oomishiteefa. Waan nama fayyisuu yoo jedhamu. Dhugaatamooti. Haan dhukkubsattuudha kana fayyistee irratti barta. Fayyisuu didee malee. Nagadhiisi maalitti maala soo. Taskabbaa'eeti. Kanaan booddee mana aarsumaaf yaalii duwwaalatti. Na aarsumaaf yaalii duwwaa. Kanaan booddee riikardii si godhee kanaan booddee gaafa nas dhufu yeroo hundaa riikardii si godhee dhaqee sin kasasaa. Kansiisa kam? Waggaa shan kee gaafa hidhamtee teessu. Waggaa shanii yaalis shamarreen waggaa shan nama eegsisa. Nama aarsuun duwwaa. Maaltu fakkaata? Shakkiin makeedha. Intini dubartootaa fi daa'immanii bira nan dhaqaa. Kanaan booddee atin aarsumaaf yaalii duwwaa. Sugaanoo maayikii cheekii godhaan ture dhugaa si aarsumaaf hin hoone dhee warra badhaaman ture malee biraas miidhasummaa kan bari sheema kan salmaa. Na aarsuuf itti kaameeraa dhabdee na aarsita. Cheek maayikii osoo hin taane si aarsu anis immoo hordoftoota koo akkamittiin akka shamarran aarsan irraa barataa jiru. Himaa jetta. Mana barumsaa wayii kireessoodhaan jira kifilii lama qofaatti dhiirota barsiisu akkamitti akka fuula kee kana shamarran irratti fichiisiisuu akka isaan danda'an jechuudha. As keessa kiliir godheera dhagaa maal achi bubbuteera dura firii godheen bakka kanatti seegaa jira wanta addadha. Kanaafuu. Anaan aarsuuf jattee kaameeraa dhabdee naannawamtee hojiin jirattee na aarsuuf. Ansi aarsuuf hin taneedhe. Maali? Karatti nama barsiisaa qabalee. Na aarsuuf tuttuun asirratti hin bareedne. Ani immoo ala. Ansi aarsuuf iyyuu kan ati naa gaddita waan gadditu si hubachuufdha malee. Ani si aarsuuf iyyuu waa godheen beeku. Ani immoo aaruu sin aarsee qaba. Waan naaf hafteef immoo galatoomi. Maashii kosfadheera. Achi na gaddisitti. Baay'ee galatooma. Ilaa tekinika ishee gabaabduudha kun. Waan dinqii ganaa jechuudha. Mana barumsaa dhaabee isiniin barsiisa. Akkamittiin akka aarsanii sabiskiraayib godha galatooma.